Kilinika addaa Specialized Dr. Saaddaam ammaan dura tajaajila quubsaa isiniif laachaa turuu isaa ni beekama. Ammaas tajaajila ammayyaawaa bifa addaatiin babal'isuun kennuu jalqabuusaa yeroo isiniif ibsu gammachuudhaani. Tajaajila akka dental implants, ilkeeleen biroo osoo hin tuqamne sirna buqqaasanii dhaabuudhaa ni gaggeessa. CBCT scan, meeshaalee ilkeedhaaf a'ama sirritti agarsiisaniin tajaajila isinii filaata. Kilinikni keenya adda kan isa godhu gatii madaalawaadhaan yeroo muraasa keessatti tajaajila isiniif laannee isin gaggeessuudha. Kilinikni Specialized Dr. Saddam meeshaalee ammayyaawaa istaandaardii isaa eeggatte alarraa fichisiisuun ogeessota muuxannoodhaa fi dandeettii addaa qabaniin tajaajila isiniif kenna. Teessoon keenya lakkoofsi 1, Haramaayaa, Baankii Hujii Gamtaa Oromiyaa fuullee, Kilinika Wal'aansa Keessoo Alijii gubbarratti argamna. Lakkoofsi 2, Darree Dhawaa, Gamoo Biriij gubbarratti argamna. Lakkoofsi sadaffaa ammaas Finfinnee, Boolee Mikaa'el, Hoteela Daaruu Salaam meetira 50 xiqqoo ol seenneeti argamna. Yaa kanaaf dirmatu gaafaan koo baafe, na qabii harka koo yooniin ani kufe. Gaafa jibbe namni hula sana cufe, si qofaatti toora sittiin dhufe. Allah ya Rabbi gaarii, Rahman Rahim ya Bari, Allah wa hunda tolcha, arja mootii tokkicha. Allah ya Rabbi gaarii, Rahman Rahim ya Bari, Allah wa hunda tolcha, arja mootii tokkicha. Shakkareetiin si faarsaa, imimaanis na hudhee, islaama ta'uu kiyyaa hogguunifiin yaadadhee. Tola yaa Rabbi hooyime fixuun dubbadhee, ni mateetii malee hin arganne filadhee. Tola yaa Rabbi hooyime fixuun dubbadhee, ni mateetii malee hin arganne filadhee. Maqaan hiitu shittuu hiitu urgaawaa, deemni nu bilaashii deemarra mi'aawaa. Intalli ndaalannee maaltu sinqixaawaa, qalbiin hin ifattu zikrii ta'e haalawaa, qalbiin hin ifattu zikrii ta'e haalawaa. Maqaan hiitu shittuu hiitu urgaawaa, deemni nu bilaashii deemarra mi'aawaa. Intalli ndaalannee maaltu sinqixaawaa, qalbiin hin ifattu zikrii ta'e haalawaa, qalbiin hin ifattu zikrii ta'e haalawaa. Halkanii guyyaa guutuu ruuhii waa sin dagattu, si kachuun yaa mannaan gammachuu kan argattu, si arguun yaa Rahmaan gammachuu kan guutamtu, si arguun yaa Rahmaan gammachuu kan guutamtu. Kan sirraa fagaatee sitti galee duuda, wal hin arku sadoon hiriyaan sagadda. Sammuun hin boqottu hogguunuma yaada, gammachuu gurguree rakkina barbooda. Allah ya Rabbi gaarii, Rahman Rahim ya Bari, Allah wa hunda tolcha, arja mootii tokkicha. Allah ya Rabbi gaarii, Rahman Rahim ya Bari, Allah wa hunda tolcha, arja mootii tokkicha. Qurxummii bishaan tokko adda baasuun hin taatu, mukniinis biyyee malee danda'a hin jiraatu. Hidda qaama kootirraa kanatti dhihaatu rahmata kee yoon dhabe onneen tutuun doohattu. Hidda qaama kootirraa kanatti dhihaatu rahmata kee yoon dhabe onneen tutuun doohattu. Hawwiin ilma namaa bar jannata dhaalu garuu jannanni nuusi arkurraan caalu firraanan fageessin kaatima akkaan tolu akkaan fuula keessan akhiraa si ilaalu akkaan fuula keessan akhiraa si ilaalu. Hawwiin ilma namaa bar jannata dhaalu garuu jannanni nuusi arkurraan caalu firraanan fageessin kaatima akkaan tolu akkaan fuula keessan akhiraa si ilaalu akkaan fuula keessan akhiraa si ilaalu. Halkanii guyyaa guutuu ruuhii waa sin dagattu si kachuun yaa mannaan gammachuu kan argattu si arguun yaa rahmaan gammachuu kan guutamtu si arguun yaa rahmaan gammachuu kan guutamtu. Ana abdi muuree jiru duniyaatirraa rahmanni kee dhufee waa hundaa jijjiira. Hamdiin teeti yoomuu yaa mootii waa maraa akka yaade olii harkadhee si bira. Allah ya Rabbi gaarii. Rahman Rahiim yaa baarii. Allah waa hunda tolchaa. Arja mootii tokkicha. Allah ya Rabbi gaarii. Rahman Rahiim yaa baarii. Allah waa hunda tolchaa. Arja mootii tokkicha. Dhibee namaatirraa kophaa na baaftee rakkina lubbuutoo si qofatti himattee qalbiin too yaada si lakkaa'u eegaltee osoon himee fiitiin rahmaan naaf dirmatte. Qalbiin too yaada si lakkaa'u eegaltee osoon himeen fiitiin rahmaan naaf arjoomte. Yaa hanqin hin qabne ilaahi yaa gaarii rahmata keetirraa naafis qodiiri gammachuun na faayi rakkoo hundaa furii gammachuun na faayi rakkoo hundaa furii. Namni nin gaafadhe hundinuu yerumaaf garaa naaf laafa gaafa dadhabee hiifatee naan oodee hulaasaa cufa waan ati naaf laattee laalee gubatee gaariin hinaafa rahmanni zalaalam turu ilaahi waduud kee qofa. Allah ya Rabbi gaarii. Rahman Rahiim yaa baarii. Allah waa hunda tolchaa. Arja mootii tokkicha. Allah ya Rabbi gaarii. Rahman Rahiim.